Buuse jennaan Arabichi immoo abbaa manaa qaallittii kanaa. Kanaaf geessee mucaan ulfeessamuu hin shakkin. Mucaan ammayyuu taanaan biyyaan fudhee dhufe. Garuu wanni isiin daariidhaan nutti himte intalli Oromoo kun haasaa beettiyyuu namichi na waliin buleera. Ilmoo narraa argattas jedheera. Ilmoo walirraa argannas naan jedheera. Kilaasii tokko keessas bulleerra. Manas cufannee kutaa tokko keessa ji'a tokko wajjin bulle jetti mucaan. Sagalee isii yoo barbaadde sii banuu hin danda'a. Okay. Amma nuti seeraan deemuu qabna laal evidence akkasii qabna taanaan gama seeraan deemuu dandeenya. Tokkoffaa imbaasii keessa namoonni hin beeku hin jiranii ijoollee keenyadha tokko jedhi. Lammaffaa irratti immoo intalli kun gaafa biyyarraa dhuftu kontiraata gaafa dhuftu airport irraa eenyutu fudhate? Araboota ishii xalabatan santu maadaamiitu dhaqee fudhate moo? Lakki lakki. Paaspoortii sii sitti magaa amma ragaa barbaadda miti ati. Yaa. Maqaan sii Warqee Lammaa Bacheraa moo Bacheeraa jedha. Tokko jedhi qabadhu. Kan isiin dhuftee Dubaayiin galtee haadha firaa kameratti naa ergiteeti. Qoy siifan dubbisa. Dubaayiin galte. Qoy siin fida. Sagaleen kiyya nagaamaan si dubbadha. Jira ee sagaleen kee. Kan isheen dhufte biyyarraati qaxitaa Dubaay sii galee Dubaay irraa erga dhuftee jette immoo sirraatiin kan Gaafa deemte. 20 ji'a gaafa 20 ji'a 8ffaa 2024 Dubaay galte mucaan kun. Kunoo ijoollee Dubaayitu naa baasee naa kenne. Si galee Dubaayitti xalabamtee kan isiin dhufte gaafa 20 ji'a 8ffaa 2024 Dubaay galte. Gaafa 22 ji'a 9ffaa ji'a tokkoof guyyaa 2 qofa as teessee ji'a tokkoof guyyaa 2tu Dubaay teessee utuu hojii hin galin. Gaafa 22 ji'a 9ffaa 2024 Dubaay dhaqxe. Intina Libaanoon dhaqxe. Baate biyya kanaa jedha. Intinaan biyya kompiitarri biyya kanaa akkas nuu baase. Gadhiiftee baatee jedha. Si galee? Eessatti baate? Libaanoonitti baate. Mucaan kun kan isii xalabamtee dhufte Beeruutiin utuu hin taane Dubaay. Garuu Dubaayin kan isiin seente gaafa 20 ji'a 8ffaa 2024 seentee gaafa 22 ji'a 9ffaa gurguramtee 2024 Dubaay dhaqxe. Intala Libaanoon dhaqxe. Si galeera amma. Dallaalarra dallaalatti. Okay. Ji'a 8 jirti. Biyya kana Mube gaafa asitti illee waa beeki. Dhiifama waliin takka iqaamaallee qabdi waan jetteef akka biyya sanatti ta'e Iqaamaa ergixiidha kana beekaa. Iqaamaa in qabdi. Qaalittiin dhulkaa baate malee intalli Iqaamaa iqaamaa in qabdi. hin marammaramti. Yeroo marammaramtu keessa yoo ulfa taate iqaamaa wayii kennamuuf hin jiru. Mucaan immoo iqaamaa qabdi jedhan qabadhu bareechite. Duruma gaafa dura wal lolle iqaamaa irratti iqaamaan ishee ji'a tokkoo fi waggaa tokkoo fi ji'a 10 irraa teesse ji'a 2 qofa irraa teesse kan waggaa takkaaf ji'a tokko ji'a 10 irraa kaffalii namichi akkanatti natsaa hin galtuu jette sii galee iqaamaan irraa dalagsiifamee jira jechuudha walumaa galatti kanuma duraa wal lolle jechuudha. Iqaamaa hin qabdi jetti. Iqaamaan immoo utuu yoo nutsuu taate malee ulfatti akkamitti iqaamaan dalagsiifamuu danda'a? Namni tokko utuu meedikaala hin galiin akkamiin iqaamaan dalagama? Okay, haadha kun naa galee jira. Garuu biyya kanatti biyya sanirraa biyya keenya irraa dhuftee biyya kana keessatti iqaamaa argachuuf ji'a 3 booda si dalagama. Please warri kaan mute godhadha. Akka wal dhaggeeffannuuf jechuudha. Thank you. Si galee biyya kana keessatti biyyarraa dhuftee ji'a 3 keessatti ji'a 2 fi bultii 20 akkas yoo teesse iqaamaan siif jalqabama. Marmaraan hin godhama. Si galee meedikaala marmaraa adda addaa marmaramtee waraqaan hojjetama miti. Fakkaate. Ani kan gaaffii natti ta'e namichichi biyya isa inni siistarii tiyyaa kun fudhate baaloostaaniidha jedhan si galee yaani beekamaa namaadha jedhan namichi achi keessatti beekamaa ta'e siistarii tiyyaa tana kaddaamaa isa kamituun marammaramiin kan naxxee meedikaalatuun seeniin biyya eessaa jira dhaxxee iqaaman dalagsiifamu anis Beerutiin taa'ee argeera bara waggaa 2f ji'a 9. Biyya eessaa jira waan akkanaa? Kanan siin jechaa jira bara amma ila wal dhaggeeffanna Ani amma. ofii kiyyaa taa'ee argeera bar. Okay, ayyee. Amma ani kana siin jedhe, yeroo mucayyoon kun biyya kana dhufte iqaamaan hojjisiifamuuf ji'a 2f wayi teechitti marmara gooti. Yeroo sanitti isheen marmara gooteet hojjetame moo akkanumattiidha naan galle. Amma namni dubbii qabu eenyu ni beektaa? Beeri, ajjala turte yeroon qaali itti gaafadhu. Lakkiin turre, ani ijoolleetu WhatsApp irratti naa ergee dhufee na waame, hin dhaggeeffanne, homaayyuu hin agarre. Anatu rakkoo qaba. Maaliif yoo jette, hin dubbatiin, yoo dubbatte obboleettii kee kana hin argattu naan jettee na asfaraarraatee jennaan, aqimii kiyya ol ta'e naan dubbadhe beeki. Malee ani dubbachuu barbaadeetii miti. Dubbattee jennaan sii dhumatee naan jette. Duutee jiraattee dubbadhu naan jedhan faamiliin illee. Si galee sodaa kiyyadha, waa gootii laata isa jedhamu sodaadhaan kanarra dhufee har'a dubbadhe. Kaleessa yoo duute duutu, yoo jiraatte jiraattu naan jedhan biyya. Okay, amma laal, asirratti mucayyoo kana Tara taraa dubbanna. Nagaa ishi oolle. Dhiifama. Yaada tokkoon qabaan. Mucayyoon tuni gaafa Itoophiyaadha dhuftu maramaramtu malee hin dhuftu. Namichi kunis immoo, namtichi ishiin bira dhufte tun immoo akkamitti akka achi fiddee ishiinis hin gaafatamti, seeraan gaafatamti. Garuu immoo karaa tokko wanta yaada qabu sitti maan. Namtittiin tuni Habiibaa kan Dubaay sana hin beekta miti? Ishii wajjiniin hariiroo qabdi yookaan immoo hidhata qabdi. Maga Habibaan kan halkanii guyyaa Minilikiin mataa budduutti baattee deemtu sana miti? Jalatti dubbadhu. Eeyyeen, ishii wajjin hariiroo qabdi. Ishiin dhuguma ijoollee Oromootiif, ijoollee saba kamiitifuu, ijoollee madaamitiif yoo dhaabatte, intala tanarraa daa'ima tana haa fuutu. Elaa, saba isaaniif akka hin dhaabbanne, saba isaanii mana Saaraa uffata nagadduu asitti Dubaayii kana keessaa yoo hin beektu ta'e, mana ishee seenee jennaan, elaa, Dubaayii Saaraa yoo hin beektu ta'e, ka Dubaayii kana keessa jirtu, mana ishee seenee jennaan ana Oromiffaan itti dubbadhee jennaan, edha kee wanta si ganna darbattee waa biroo haasofti. Namni rakkina ofii gaafa zeeginnatii isaanitti buutu si tuttuqu jarri. Waliif birmatuudhaaf waan ta'eef. Guys, asirratti mucayyoo kana isaanii bakka dhabde taanaan nu bira haa dhuftu. Isinii galee miti? Inni ajjeesti, amma kiitiin beekaa yoo na nagartan. Maaliif ajjeesti, maal jechuudha? Ayyee. Akkas faraaraatutti akkasii bara. Qoy kaa, qoy, ishii wal dhaggeeffannee furmaataa fi mucayyittii nutti haa kennitu. Yaanni beerii naa ta'eera isaarraa mute qabadhu narraa. Mute qabadhu. Beerii. Oh. Ofitti nu gochuu dandeessaa, giiftii koo? Obboleettii. Ee, ammaan tana taaksii ergeen hin fida. Dhumate. Qaalittiidhaan nama ofitti nu fuudha arganneerraa nu kenna. Lakkoofsa ishee yoo wanni jette, locationiin baasa lakkoofsa ishee jalatti. Xumurri isaa 84 miti lakkoofsisi. Akkas nu barbaada. Saarraa bira dhattee saarraa ta'e matu, saarraan immoo fudhattee nu fudhattu. Kallaqee. Okay. Ani taaksii koo ergee nan fichisiisa. Mucayyoo mana ishee dira. Lakkoofsa ishee na erga. Saarraa immoo waa tokko aadaa sii galu, tikkeettii waraqata isii barbaachisu maal maal anatti gati, kun uummata Oromoo 2300 irratti. Mana uumaa rakkoon hin jiru. Waa tokko wanta ati kasaaftu hin jiru, galatoomii kanan barbaade. Nama akkana jajjabduu akkanaa wal na barsiisaa. Nama jajjabduu akkanaatiin wal na barsiisaa. Hundi keessan follow godhadhaani. Hundi keessan follow godhadhaa, nama akkanaan barbaada. Yoo obboleettii kee teetta hidhamtes hidhami beeri. Yoo si ajjeesanis si ajjeesan. Eenyuun na hidha? Waraqata seeraa qabna. Eenyuun nu hidha? Laa, abbaan manaa siitiyyii amma wanni kana hunda nutti fide, haadha koo eeggadhu malee, abbaan manaa sii lammii biyya sanaati. Qaalitti shuuxee amiin kun jechuudha. Seeratu jira. Lammii biyya kanaa yoo ta'e seeratu jira. Waraqaa seeraa iqaama qabda taanaan ማንንም ሰው በህግ የመከራከር መፍት አለክ። ማንም መፍት የለውም በሰው ላይ። Galatoomi giiftii koo, qubanuu qabaadhaa intala kana. Oromoo warra achi jirtan qubanuu qabaadhaa, akka ija keessanitti ilaalaa. Dubartiidha. Warra achi jirtan, keessattuu warra imbaasii keessa jirtan, ilmaan Oromoo naannoo sana jirtanu, please qubanuu qabaadhaa. Nama akkanaa dhabna yeroo danu, jabduu keenya jiraadhu. Qo'ittan dawwalaa jira. Nama sitti argadhan jedhaan, lakkoofsa chumaa eeyyama siitiin sii kenna. Immoo sii kenna akkasuma. Naannoo jirtullee. Nuun galchiin hin barbaannu, galuu siin barbaadu. Adda baafame. Ulfi mucaa amansiiftee hin sodaatin, obboleettii kee tettee. Inumaayyuu eda jedheera aman. Namatti nuu kennitaa jennaan eenaan jettee. Mubee achii baatennaan hin sodaattu, hin dubbattee kanaan. Amma maamiitu hin qabanne, waan nu dubbataa jirru maa nutti himta rabbii jedhee. Finneem ati hin jarjarta saarraa. Ee, obboleettii keetii ni beenna, obboleettii keenyas. Kanas dhiisi. Beellama itti nuuf fudhatu. Sana booddee beerii karaa beeriitiin as dhiyeeffannee inumaayyuu nama akkanaa nu barbaachisa. Galchuuf deemani. Biree naa dawwaltuu fi lakkoofsa achii waan qabduuf achi Beerii mana sii kennuu biree. Biree sii kennuu. Ee, naa kennu. Dawwaluun kee rakkoon qabuuti. Maal rakkoo qabaan? Waa ishee gaafadha, mucayyoo manaa ergadhaan. Bakka qoy. Copy link, share godhaa, hundi keessan bireetti naa dabalama. Qoy, amma bireedha. Kana of jalaa yaaseen follow si dabaladhaa. Keessaanan si ergaa dawwaltee fi obboleettii koo dhimma mubaarak qabatee jiru, obboleettii keenya ani hin barre as jiraachuus iyyuu hin beeku, sirraa fudhachuu nan danda'a jettee waraabaa ittiin haasofta. Hin fudhattu yoo jette sagalee si waraabe, garuu bilbila kan biraatiin si arrabsuun mala, dursuun mala. Jaalalumaan haasofsiisite, amalaan qabitu sin jedhi. Yoo ishii si lolte illee sin jedhiituma haasofsiisite qabi. Tole. Yoo barbaade dhimmi dubartootaa wanti mubaarakii ilaallatu hin jiru jetta abbo. Dhageessee, yoo si mubaarak naam jettee natti dargisuu barbaadde, maaltu dhimma keenya sagalchee jennaan jedhi. Akkasii mallila. Malee mubaarakitti hin bu'in minaamin hin jedhamu. Maaltu sagalchee jennaan, dhimma dubartoota keessa maaltu sagalchee jennaan jedhama. Si galee akkasii tatuu mala beektee yaada malaan irraa fuudhati. Sana booddee dubbanna. Biree kunoo keessaan si ergeen jira. Si ergeen jira. Yoo bilbila kan biraa qabaatte mute qabadhu dawwali. Yoo bilbila kan biraa hin qabaanne immoo bu'ii dawwali. Wayi, nama biraatti erge. Biree, hi naan jedhi. Naannumni follow keessii deebiseera, garuu naannumni hi naan jedhi. Okay. Yoo isin mubaarakii akkas akkas follow barbaacha jedhee minaamin jette, inni follow barbaacha malee maal abbaa isaa nurraa qaba jettee ina saree irratti qaltee irraa fuuta. Xiqqoo ishee akkattanan edda argadheeni. Wayi gude. Hi naan jedhi biree. Qoy, ayyee. Qoy. Haa, follow naa deebisi biree. Follow nan goone si ergeera. Follow na godhiitii sii dhufa. Edaanuu kanaafi. Yaa, Biree, follow na godhi, sii dhufa. Follow si ergeera. Si ergeera. Follow si ergeera. Sii dhufee. Qoy, ilaalaan jira, qoy. Yoo as jala jirti yoo jettan, ee, as jala jirti. Maa jalatti dhukee irraa kaasee naan iyyi viidiyoon irratti hojjette, viidiyoon irratti hojjetteetti. Argitee magaalittiin? As jala jirti itti ijoolleen. Ee, as jala jirti, maal hin beekaa. Mubee as jala jirti. As jala jirti, dhiisaa, rakkoon qabu. Obbolaasii Finfinnee keessaa eessa akkasiin taate waa hedduu of hirkaa qaba, lapheen baatina. Ijoolleen teelee keessa jiran kan maqaa obbolaa fi bakka jala jiraatan nuu kennan guutan, yoo amma waa hundamaa naasofsitu si. Pu! Calluma haasaan nurkaan baasedha. Ofii jettu dhuftee of abaraartu. An galatan Oromoodhaaf oolee jette miti, akkuma galata Oromoodhaaf oolte, haadholii Oromootiif oolte, akkuma nuu baraarte dhuftee mucaa keenya gaafannaa jennaan sheexanni itti ka'ee jechuudha. Abbaan manaa si silaa dugda kuta. Paantiidhaan mana keessa deemaan argine namichi. Kibboo namichi abbumti manaa si nagaa qabaare. Mannoo. Yaa Waaqayyoo, inni ofiin boontuu block keessaa baase hoo. Moo kan biraati kun? Ofiin boontuu namni block keessaa baase jira? Hin baatu isin biroo keessa. Barbaadaa jira. Okay. Isaa uummanni maaliif suuraa mucattii kaati jettan? Uummanni Oromoo kun uummata akkami? Inni nu beekaa kaatee maa kaatettan? Kan ishii godhi jechaa jiranii bar, kan namtittii godhi jechaa jiranii. Baay'ee. Akkasii. Uummanni Oromoo of hin tuffatinaa, waa tokko isinitti hima. Wala mana Habiibaa dhaquu dhaggeeffadhala. Mana Habiibaa wanni nu geessi hin jiru. Yoo Habiibaan dudde waan itti godhaa jirru qabnaanu abshiraa nutti dhiisaa Habiibaa. Nu kan ilmaan Oromootu nu rakkifnaan afaan qabanne malee, Habiibaan kilmaa tokko dubbattee jennaan kottaa natti himaa. Dhimmi keenya Habiibaan laallatu wal biraa gallee jirra nu. Dhimmi keenya barana akkuma jara jala ashqaabbaxaa turte, nu ijoolleen keenya xiqqoo sechitti waan fayyadamti een fayyadamti, sagaleen taatiif al tokko tokko. Sanaaf callisaa jirra, itti bu'uu dhiifne. Haa taatu ijoollee keenyaan sagalee. Dhimma kana keessa garuu harkan gagaltu, maaliif qaalettiin hiriyaasiiti. Dhimma kana keessa galtee Kaan jedhullee isuma bara uumuu biila. Intalli biyya ulfoofte jinni jecha jedhu ajandaa kana Habiibaan fudhattee bannaan, yoo Habiibaan TikTokii irratti deebite, an abbaan koo nan dhalchine, an Mubaarak Musammaatii miti. Jecha gochaan isin agarsiisa. Dhageessanii, Habiibaan isii miti yoonii maanyaa isa geema taphatee birrii meeqa TikTokiidhaa galchaa ooluyyuu guyyaa 2 nutti hin fudhanne. Habiibaa check naa godhaa dhaqaati. Qaallittiin kun intala fudhattee dhaqxe, intala keenya. Dhimmi ijoollee keenya miidhamanii Habiibaan laallatu. Dhageessanii, hin laallatu. Sanuu siinii Minilikiin buna dhuddi abdiin jedhee qaldii qallannaan fudhatanii keessa ka'anii miti. Dhimmi keenya Habiiba sin laallatu, yoo dhagaa jiraatte. Sitti hin buune, takka kabajansii qabaachumatti. Dhimma keenya keessa nuun galin, qabanneerra nu akka Oromootti mana miidhama mana Minilikituun taanee mana keenyatti dubbatamee, dhimmi intala Wallaggaa dhimma Oromoo kutaa 11ti, asitti dubbatama, asitti dhumata. Yoo qaallittiin kun dhaqxee mana Habiibaatti intala galchitee humnaan maal jettee beektu, intalli na caqasaa waan an jedheefan qabaa. Nun laallatu kun, ilaalaa waan isin jette, ilaalaa intalli jechuudha sodaachifamtee. Intalli amma ija keessan duratti namichaa wajjin buleera maaloo jedhaartu, waan isin jettee, waan an isiniin jedheef isiniin galu sila. Ilaa ani jette, biyyaan fudhee dhufe ulfa kana jette. Hin kolfinaa jala deemtanii. Ulfa kana jette intaloon keenya kun isinii amma. Bilbilan kaasan jarru. Hin kaasanu. Maal naa eddaree beerii koo, erga ijoollee keenya ta'e mucaan kun erga siin duute kaate. La ajjala jirti beeriyyee, ajjala jirti beerii koo, ajjala jirti, inumaayyuu bu'ii deebii ati. Beerii, bu'ii deebii anasiin jedhe, asirratti naa sosiistu. Okay. Kophee lakkoofsa ishee koo search gootanii nan hin baasa koo. Beerii, yeroo dhufte tokko tokko barreeffadhu. Ati isaarraa afaan kee qabadhu. Nu biraan geessette kalas. Eenyu dhimma buleettii keetii qofa godhe. Intalli maal naan jette Oromoo? Ani kanan ulfaa'ee biyyatti. Jennaan biyyatti ulfooftee? Ee. Eenyu si ulfeesse jennaan, friendii kootii jette. Friendii kee si ulfeesse? Eeyyee. Erga friendiin kee si ulfeesse, lakkoofsa friendii keetii naa kenni gaan jedheen. Hin qabu lakkoofsa isaa jette. Dhaggeeffadhaa laa. Namni friendii isa ulfeesse bilbila isaa dhabaa hin dhabu. Bareechaa caqasaa waan an qabadhee jiru. Friendii koon jedhi jedhamteetu obboleettiin natti himteetti alatti. Qaallittiin billaa fudhatteetti dhaaddatti. Wallaggaan keessatti dubartii meeqa nu jalaa fixxanii, maal yoo duute jette obboleettiidhaan jette. Obboleettiidhaan kun obboleettii isaarraan jette. Eenyu? Qaallittiin amma intala gurgurattu. Wallaggaan keessatti meeqa nu jalaa fixxanii, maa yoo duute jette. Mucayyoon maal naan jette? Mubaarak naan jette. Waa'ee keetii nan dhagaa, garuu an ulfa kana biyyaan fudhee dhufe jette. Intalattiin immoo afaan Oromoo beekti. Anis Oromoodha naan jette. Erga biyyaa fudhattee dhufte, lakkoofsa friendii keetii naa kenni dawwaleen gaafadhaan jedheen. Hin qabuu jette. Akkamitti? An yeroon biyya jiru bilbila hin qabu jette. Saatii meeqa turtee haasoftiin? Isin dhaggeeffachiisu malee isin.